siiriidha ifiifuu siiriidha isin. Maal godhe inni maal Gurbaan asii kun godhe? kannaa naa fide La, saahiba kannaa kiyya. maali? Fayyaa kiyya. Eh? Maali kun kannaa mee fidin ilaala obboleessa kiyya amma saaraa si deemsitee fayyaa dura. Hai. Haramoot. Kun fayyaa dura. Akkam jaasa uummanni? Aboo ati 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 kai maal maal Gammachuu asii godhe? Kana Kennaa fidee. gargaarana ta'uu deema narraa Fayyaa gabaasa. kiyya gammadee fayyaa kiyya gammadee dhufe isin maal taatan? Fayyaa itam gammade jala. Gammadee katiyyaa kannaa naa fide dhufe maal Obboleessa kiyya taatan? kiyya siin finne mata siin galle. Isin galle ati ammaa Siin tana waan galle irratti obboleessa kiyya gurbaan kun dukkana irraa dhufe finfinnee jirtu Isiniin galee boo isaa galeetii jiraati. Ati amma kai kai. Anlaan kennaa fidee Kannaa kana jirtu kayyoo. Obboleessa mee na dhagee. Nuti saayiba nuti saayiba. Ijoolleen xiyyaa. Nagaa qaban. Ijoolleen xiyyaa nagaa. Kiibeen birii si barbaadu hin galla kan Ay, kiyya adda kiyya bai wat. Kai ma ga dafa kai. Meeshaa si geessu? Geessu. Haram si geessu? Ijoollee xiyyaa bira na geessa kaa. Mee rabbi si fayyisee baga rabbi si fayyisee obboleessa kiyya fayyite naafi. Fayyaa rabbi wali si haa dhaabu fayyite cachuu qofaan rabbi wali si haa dhaabu. Mee hordoftoonni nu si yaade wanti chaayinaalee banaadha mee dubbisi uummata hordoftoota salaamtaa gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftootaa fi daawwattoota keenya. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Du'aayin teessanis dalaydee jirti kunoo as keenyee jirra gaa'ee. Wanni nama mudanne hin jiru. Mudannoo hunda keessaa rabbiin kunoo har'aan tana walitti deebinee fuula keessan dura deebi'eetiin jira. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillah rabbi wali si haa Isinillee dhaabu. gamanumaanuu galatoomaa na cinaa dhaabbachuu keessan du'aayii teessanii waa hundaanuu halaala teessanii kan dhiyoo jirtanis waan adda addaatiin na wajjin dhimmitanii na wajjin rakkachuu keessaniif galatoomaan isiniin jedha. Haala kamiin dheeytan boo karaa hidha yaanii baran lubbuutti hin jira yaada keessanii. Dhugaadha hoggaa finnullee dawaa tokko itti aarsaa jee manatti. Manni sunillee Dawaa ka akkamiin sitti himee ni binnamoo akkam? kanneen jira dawaa kan manatti aarsitu fakkeenyaaf amma hoggaa akkuma dhufee manatti haa aarfamu. Waan inni fakkeenyaaf fuudhee gartee waan irraa ta'e san jechuun sanii mana sanillee ni qulqulleessiti waan jedhamu saniin dawaa san Inshallah dawaa dawaa rabbi haa godhuuf ni goosinaa duuba ni binnamoo osuma sikkan. Dawaan sunillee kunoo kana. Aarsii mee Akkamitti manuma aarsisi? keessatti aarsaa girgumarra nayitanii aarrummaan isaatu mana keessa wayoo wal ga'e mana kana inni nazzafaa haa jedhu ta'e jechuudha. Rakkoon qabu ni aarsinaa haara taanaan jaayizaati. Akkanaati. Ramziin hoo eessatti sin jalaa feesa? Ramziin inni dhufa yeetu anuu hulaa banaa dhiisee miti. Darajaa irra ol nu fidee wayin fuudhayyee nu jalaa gattee beewan bitee. Alhamdulillah eegmoo gartee bakkuma san dheeytanii nagiyaan dhuftanii gartee fayyifte fayyee alhamdulillah sababa taataniif isinis galatoomaa yoo obboleessa kiyya namni jiru nawaa hunda mudataa beektaa. Isa, Namni alhamdulillah. dhukkubsanne hin jiru. Namni rakkoonis hin mudanne hin jiru. Cinaa dhaabbachuu keessaniif galatoomaa wallaahi hedduun isin galatoomfadha. Dhiisi alhamdulillah innillee nu wayyaa'e alhamdulillah dhiisi akka duraanii sanii miti har'aan tanaaf baay'ee nuuf wayyaadha wallaahi wayyaadha. Wayyaa'ee jira alhamdulillah fayyaa rabbii qabaa fayyee jira. Haala akkam jirta amma? Alhamdulillah rabbil aalamiin. Ati alhamdulillah waa hundaafuu wanni namarra hin geenye hin jiru. Dhugaadha. Rabbuma kee kana galateeffachuudhaaf guddoodha beekama. Dhiisi alhamdulillah. Amma yaaduma Maaltu kee ta'e sila- jijjiiriiti. Maaltu ta'e isin jidduu tana barran taatee sanuu adda Barra- hin baane. Bar boo wanni ati taate amma fakkeenyaaf wanni maaliin ta'e jidduu tana maaliin ta'e jechaa jirta sanii miti. Gaafii kanaa numaa hun gaafatin amma ishee fayyaa ta'e yaadi. Amma ishee fayyaa ta'e. Fuuldura kee ilmaan kee yaadi. Maaltu na qunnamaa akkamitti irraa deebi'aa yaadi bira. Kana gaggaafachuun Waan faayidaa takka dabre siin numaa qabu. hun Waan dabre yaadatin. si yaadachiisuun faayidaa takka nuuf illee hin qabdu. Amma ishee fayyide alhamdulillah rabbi kee galata galchi. Telefoona kiyyoo inni bira jira bilbila. Telefoonni kee na bira jira. Alhamdulillah telefoonni kee ni jira Telefoonni obboleettii kee jira. na bira jira. Naa deebisaa kaafaa samaan tana dura. Fanniif Telefoona telefoona siif isaa. hin Namoota kennaa naa rakkoo bilbilee qabu fi telefoona sana. Namoonni hedduutu dawwalaa fi fanniif. Telefoona nama hedduu sii dawwalu jira. Namoota sii dawwalu si dubbisi. Fayyee jiini fayyuma ta'e yaadi malee Fayyee, waan akkanaa kana fayyee. gartee achi qabdee as qabdee sammuu ta'e gadaantummaan akkatti gartee ilmi namaa akkana na godhe jettee si yaadin ni dhufti wanni feetee wanni dabarti. Sa. Inshaallah. Wanni feetee ni dhufti ni dabarti tun rakkoo hin qabdu. Ani Rakkoo hin namni amma ishee karuma nagaa qabatee kadeemuutu na jaa malee karaa kana shayxaanaa fi waan adda addaa naanneessan uummanni ati ammoo wanni ati yaabuu qabdu akkamitti akka intala sana hambiftu nurraa takkaa dandeessu ifiif nagarsiisuu takkaa itti nagadhiisuu tanuma yaadi malee ammaati ka dabarte hin yaadin. Akkanaati obboleessa kiyya intaluma san gartee haxxii tamiin akkamitti akka gartee isii tana ofirraa fageessinu akkamitti ilmaan kee fudhattee mustaqbal bu'aa maal maal isa bu'aa? Hoy gad booha. Maal barbaadda asii? Maal taata? Maal asii barbaaddaa jiru? Maal taata? Jaala saayiba kiyya Maal, maal? Saayiba kee saayiba barbaadda saayiba kana achi keessaa ol jechu jirtu. Sila inumaa Siiba kan dhukkubsa ibdee dila kana rafi. Maamma deebar saayiba kiyya. Maal ee saayiba keeti maal si godhu? Duba maal jette? Maal asii godha natti himi. Hojiin dura saayiba kiyyaa bar. Inumaa jaala kana dhoggitanis. Akii ee Sin argina caalaadhaaf bar diina ammayya. Ajaa'iba. Haya ammaan tanaas dubbii takka lama hojii hin godhin. Yoo dhiigni kee dhiiga sana tokko fedhe malee bayi mana bira bayi siin janna kee. Maal si godhu? Kaymoo kaymoo Hay hay bay ati. Isa jaalatti maal godhu bakka achi gad. Gaddaafatti barbaadini Maal taatan sa? kaymoo asii Hay jira bay maal si kaymoo godhu? siiriidha Maal kun maal ati deemtu Rakkoon jiru maali? Gomee maaliif deemu jira? siiriidha isin qaamni keessan guutuu siiriidha ifiifuu siiriidha isin. Maal godhe inni maal asi godhu? Kannaa naa fide saayiba Kannaa kiyya. maal Fayyaa kiyya. Eh? Maal kun kannaan mee fidini ilaala obboleessa kiyya amma saalaa si deemsitee fayyaa dha. Hai. Karamoo. Kun fayyaa dha. Akkam jaasa uummanni? Aboo ati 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 hay maal maal si godhu? Kennaa fidee. Kana gaddaafana ta'uu deema nama Fayyaa gabaasa. kiyya gammadee isin maal taatan? Fayyaa itam gammade jala. Gammadee hadiyyaa kannaa naa fide. Obboleessa kiyya kiyya siin finne mata siin galee. Isin galle ati ammaa Siin tana waan galee obboleessa kiyya gurbaan kun duukaa irraa dhufee Hay bay fi jirtu qilleensa Isiniin galii koo isaa galeetii jiraati. Ati amma hay bay. Anlaan kennaa fidee Kannaa kana jirtu kayyoo. Obboleessa meena dhagee. Nuti saayiba nuti saayiba. Ijoolleen xiyyaa. Nagaa qaban. Ijoolleen xiyyaa nagaa. Rakkibeen bire si barbaadu jira hin galla kan Ay kiyya adda kiyya kiyya bayi waan kayyi maa gaddaafatti bayi bayi. Eessa si geessu? Geessu. Haram si geessu? Ijoollee xiyya bira na geessa kaa. Ijoollee ijoollee teetan bira si geessu hojii alaamaan taate. Ijoollee ifi bira dheeta haa. Ifi bira dheeta fudhatta ijoollee ta'e. Ijoollee ta'e fi dheeytee fudhatu. Ifi Yaati fudhatta hojii ijoollee dhagee ta'e. fuunaa fi haga nu gara mana maal barbaada maal barbaada Asuma bayi. Kannaa xiyya kaa. Ati asuma gooni barbaadu maal? Hojii ta'e Amma kee harrasi si haa. Ay qabdee gurbaan hayi. Kam ta'e Gaddaafaan ta'u deema. Abboon irraa gabaasa osoo gaddaafaan hin taane Hay gurbaan. bay yaa Ati maal fedhi jaartii fi jaartii Ati ammaan tana. argattu tokko hin jira haga nu gara maatii ofii. Eh? Haadha ilmaan isaati barbaadutti jirti. Maaltu barbaada? Dawallee argitee isii bira jira dawaa gara biraa barbaadurra haga nu gara mana isaa Aboo hay dawaa maal barbaada? Ilmaan waan biraatti deemaa Ilmaan sana hiyyoomsin ilmaan sana. Atummaan waan kee waan biraatti deemu Gaddaafaan hin ta'in. Isin ajaa'iba. Maal Ilmaan kee kee. Haadha ilmaan isaati. Maal siin ga'e yoo ta'e waan kiyyaa kati. Jaartii jaarsa kam Ati danda'an maaltu as fidee maaltu maaltu Ati maaluma barbaadu maal caalaa barbaada? Atuu naan Ati Maal barbaadan isin Maal wannummaan as fidee maali? Maal as dhufte? Maal Lachuu fe'aa haa galu. eessatti galaa mana Mana qaba mana ni qaba mana qofa mana ni qaba. qabaar mana ifi qaba. Wanni isaatti boo Maal isin Mana jaartii biraa jaartii bira galanii. Maamma maal asii godha oo? Akkam ijoollee xiyya bira geessan agarsiisa. Maal ijoollee xiyya Ijoollee ta'e bira jira dandeeti. Hay. Ijoollee ta'e deemtee seera keetti fudhatu ilmaan kee dhiiga keeti. Akii kara kaaniin oo wayyeessinees waan biraatiin kan dhufu taate. Mee waan Ati kana maal maal asii gootee ilaala. bara ammoo waan Maal Jaartiif jaarsi jidduu maal feetan seesi? Ati harkaan tuqin. Eenyu? Anaaf bitamtee mi? Nam tokko kan duuti sanatti. Akkam jaammunni? Ati ammaan tana. Adiyyaan al Maaltu as keessa jira maama natti himi katimaa Wanni dhala takka hin jiru. Wanni takka hin Gaddaafaan ta'uu deema egaarra. Boon raakee jitee Adiyyaa isaati samalee nam tokko laalu ammaas. harkaan. Tuqinii miti maal Ana kan mee anas ilaalamee dhaabbadhu adiyyaa ta'e. Adiyyaa anis siif hin bitamee Narraan dhaabbadhu. tuqinaan jaa. Inni ilaalamee dhaabbadhu Allaali. Bara harkumaanuu tuquun Laalee tuqaa adiyyaa ta'e. Harkumaanuu tuquun nu hortee qaba. Ayyoolee kan garramaa yaatiin arra yaadda abar kumsiin nama itti deebisee kun. Fiifuu waan jaartii deebii hojiin nama wanni sun godhaa jiru jedhu kun. Ni naaftan kaa waan inni. Hinaaf akkana godhu jira jala. Adiyyaa naa bite. Maal wanni kana? Kannaa naa bite. Maal yoo maal fide? Adiyyaa. Eh? Mana isaa dorgee. Saati bookkiin jee. Ati amma fakkeenya haadha dhugoon baatee asii gootuun na dhibee Mana wayii. kami Maal barbaaddaniisi? Ati yaad ati wannummaan isaa fi Ati bara wannummaa ati asii gootu. Ati amma maal asii gootu? Adiyyuma xiyya fudhachuu baranii uummanni. Maal asii? Kennee ati waan kee. Guyyaa si kan yeroo yaadu. Eessatti ni deemnee taa'e Eessatti gala? Eessatti gala? Maal godhu harkaan qabattaa? Ijoollee xiyya laaliin naan jettaa. Ijoollee ta'e anas hin jira kan sin jiru anas ni fita ijoollee ta'e isaa si keessa. Ati bakka isaan jiran hin beektu. Ni beeka anaa kunoo kana kana mataa qabee keessa si fita. Ilmaan quba qabdu takka hin jiru. Aan agarsiisu. Anan beeka booda jira kan inni yaase. Akii ati maal beektaa miti jaalala jaalala qabda. Maaltu jaalala oofu? Dalagaa qabda haga ilmaan isaatiitti jaartiif jaarsi maal feetanisi? Itti uluma Dhaggeeffadhu obboleessa kiyya. Saati ulaa banaa maal adiifta? Ulaa ramsii na duubatti hafee ramsii jecha banaa dhiise malee waan kana quba qaba. Kanneen siini haa dalagatanii isin jala deemu jiranii isin taphachaa jiranii. Irraa hiikamtee dhageenyaa fidee dhufee isaa olii dhugaa isaanii guutuu sirriidha. Booti amma girgiraa kana mataa isaa kaa mokaatee mana kiraa baate. Keettu keetti malee ani isa fuudhu malee hin deemu oliin Ijoollee aan agarsiisu kaa hoo. Keekiyyaa yaadee rabbi. Anaas si geesse si garsiisa kiyyaa kee anaas si fida maal barbaada? Aboo obboleettiin ta'e siif fidi maal si Anaas kiyyaa fida. Maammadii si Kiyyaa fida. anaas si fida. Nageessa bakkuma isaan jiran nageessa anuu dhaqee ilaala. Ati maammadii si fida. Maal taatee akii jaalaa ati. Fidu ni geessa. Aboo isa kanaas walitti hafee maal Isuma ta'e fuudhee geesse ilmaan ofii haa argu. Eessa geesse? Ilmaan bira geesse jaartii jaartii walitti haa argu. Aboo kana laalu kan hammeetii kana osoo dhabaman goone na fuudhin har'aa qabbaasi ta'u. Baddaa kana dhaquu deemaa kun na fuudhin har'aasi. Hayya hayya ruwa beemi. Mee kennaa kana laali yoo. Kan maali kannaan? Jaala maal Ni waliin? naaf ta'e. Hee? Ni naaf ta'e. Maali Mul'attu maali? gargaara. Inni dhaablee siif hin gammadee fiduu ni yaala. Isaafis biti. Hee? Isaafis biti. Hin feetaatis? Maare. Abshir. Aboo irraa deem maal fedhaa miti maal Asii bitu haasa'e. Maal naa Itti bitoo? deebisee kun akkamiin godhan? Nama sii bitu. Xabiyaa qofa. asii jiru Tanaa miti tanaa olii anaa bitee si anaa barbaade. Maal isaa Ati meeqa barbaadu? sii kafalte? Kamii meeqatti? Ma Meeqa sii kafalte? Maal?